Kheyrii jaalatte sunnummaan ilmoo garaa jirtu ulfarrallee baasuun sunnummaan bareedadha, garuu dirqama sirratti hin goone jechuu. Zakaan fixriidhaa duuba akkuma jenne kanatti xiqqaa fi guddaa hundarratti, dhiira fi dhalaa hundarratti ni wajjaba. Yatiima irratti illee ni wajjaba. Nama yatiima ta'e illee irratti wajjaba. Waliyyii isaatu irraa baasa. Walaa fixrata alal kaafiril aslii. Kaafira immoo irratti hin wajjabu. Iyaazan billaah. Nama gartee islaamumma irraa deebi'e, kaafira gartee islaamummaa hin qabne irratti hin wajjabu. Ulamaa'iin gariin akka jedhan namni murtaddii yoo jedhan, murtaddii murtaddii jechuun namuma rabbi namatti hin fedhinii faamilii tee keessaa ka'ee amantii tana dhiise garagale, nama akkanaa kanallee irraa hin kennanii. Laakiin jedhan irra hedduun ulamaa'idha mawqfa fixratuu mawquufa ni dhaaban jedhan, irraan kennanii yoo inni gama islaamummaa ka deebi'u taate irraa baasan malee. Yoo ta'an nama amantii islaamummaa tana jibbee irraa bahee, rabbiinuu isa jibbe. Qul man kaana fi dalaalati falyamdud lahu rrahmaanu maddan hattaa. Duuba nama jallina filatee jallina kana osoo itti himanuu keessaa bahe, rabbiinuu waa takka irraan kaanne san. Duuba gabroowwan, amma haas deebinu. Zakaan fixrii tun yeroo akkam baati? Zakaan fixrii tun yeroon ishiin baatu yeroo akkami? Namni irraa baasa kun yoo akkami, waan akkam irraa baasan? Zakaan fixriidhaa guyyaa ciidaa, gizee baatin iidaa argamte, baatii iidaa hoggaa argamte, yeroon bareeddu yeroo san keessafuu osoo gama dirree iidaa hin baane duratti. Laakiin warri salafaa gariin, ummanni sahaabadhaa, iida dura guyyaa 1 yookaan guyyaa 2 baasuun homaan qabu jedha. Waan sahaabaa bira gale fi'iliin sahaabaa rakkoo takka illee hin qabdu jedhan. Duuba ulamaan sahaaban cuduula, warri akka Abdallaa ibn Umar, warri sahaaban rasuulaa gaggaarin tun, isaan waan karaa hin ta'in takka, haashaa lillaahi, karaa sunnaa nabi Muhammad keessatti waan hin taane hin argamsiisanii. Nuti gartee waan nabi Muhammadilleen karaa kiyya qabadhaa, karaa sahaabaa kiyyaa qabadhaa waan nun je'eef jecha, waan sahaaban nabi Muhammad alayhi salaatu wassalaam dalagan ni dalaynaa. Ciida dura guyyaa 1 guyyaa 2 yoo baaftan homaa hin qabu. Sanii achitti immoo namni torbaan osoo iiddi hin geenye bultii 15 zakaa fixrii baase, zakaan fixrii sun irraa hin baane, alal asahhi min qawlil ulamaa'i irraa hin baane, deebisee zakaa san ofirraa baasuu qaba. Akkasuma ammallee duuba namni zakaa kana yeroo salaata iidaa booda ka kennu taate, zakaan suni zakaa tahee hin argamuufi, sadaqaa sadaqarraa taate yoo irraanfate malee. Namni yoo fakkeenyaaf irraanfate, yoo irraanfate homaa takka illee hin qabu, homaa takka illee hin qabu yoo irraanfate. Akkuma nama salaata irraanfatee yeroon salaata sanii yeruma inni yaadate, namni immoo irraa talisoomee dirree iidaa dhaqee achitti zakaa narraa fuudhaa je'ee, dogoggorri jiru ka hedduun gartee ummanni gartee ulamaa illeen irraa kaffalanii nama irratti dammaysuu oolan, tan fuula rabbitti gartee khiyaanaa fiddiin ta'uudhaaf dhiyaattu. Ati yoo zakaa fixrii odon baafne, obboleessa obboleetti, guyyaa iidatiin eeydee, ka miskiinni sanuu biyya tana hin jirre, ka biyya biratti zakaa fixrii ergamuu deemu, dirree iidatti dhayxee zakaa fixrii jetta gartee qarshii 10 8 qabattee, kuni waan takka dantaa irraa dhabu. Waan akkasii san silaa namarraa of fuudhuu hin qaban gartee warri dirree iidaa sun, yoogaa bu'aa waan keessa jiru hin beeynu malee. Maaliif san dura namaa himuudhatu barbaachisa? Akkeessatti dogoggora lamaatu argama. Tokko, mee isaanuma san gaafadha, eessarraa fiddan jaammee maallaqa namarraa guuruu? Kunoo amma kanin isinii hime kana, hadiisni rasuulaa kana, farada rasuulullah sallallahu alaihi wasallam xa'aaman, nyaata wanni ba'uu qabu. Namni maallaqa kennite sirraan baane zakaan fixri. Yoo ammoo sheeyni tokko ka'ee ni gaya siin je'e, ati diliin sirra hin jirtu, sheekha san irra jirti. Gaafa immoo dubbiin tun adda sii baate, san booda sheeyni sun illeen ittiin qabamu sirra jirti. Wanni kun ibaada aqiidaa teeti tiffatu qabda. Mee tokkoffaa bakka tanatti haa deeminu, waan amatarraa dubbannu, dogoggora gartee zakaa fixrii keessatti jiru. Nabi Muhammad alayhi salaatu wassalaam wa amara an tu'addaa qabla khuruuji nnaasi ilaa musalla al-iid. Osoo gama dirree salaataa ati hin baane Zakaa fixrii ofirraa baasi siin je'e nabiyyiin kee. Nabiyyiin kee akkana siin je'e. Har'a faallaa sanii ta'ee wanni argamu kaartoona fuudhaniit zakaatal fixri jedhanii iyaazan billaa irratti katabanii a'immaan dirree iidaa nama dira kana keessa zakaa fixrii zakaa fixrii. Mee wama takka gaafadhaa ummata san, yoo ka dhugaan nasiyaa walii yaannu taate. Maa analleen taane anilleen imaama amma, alhamdulillah, ani ma hawaasa kiyya barsiisetin jira. Nama guyyaa iidaa zakaa fixrii fide irraa fuudhan irratti deebifna, atumti wajjin rakkadhun jiyaan. Bara dabre akkasin natti fidaa jiran. Hawaasa dila dirree iidaa salaannu kan nama zakaa fixriiti jee guyyaa iidaa fide, yoo sadaqaa taate baaksii masjidaa keessa kaadhu, zakaa fixrii immoo an itti gaafatama sirraan fuudhu, sirraayis hin buutu waajibummaan taakka jilaan. Bara odoo silaa waajibummaan sirraa buute wayya fuutee dirree iidaa guyyaa san dhayxee kaartoona keessa keessa. Tokkoffaa, wanni ati kennate sun maallaqaa maallaqa kennuun hin argamne. Maal siin jaan beektaa? Hoggaaniif nama tashwiisha nama godhuu fedhan haqa kana gartee namaa himurraa maslahaaf homaan qabu jaan. Abuu Haniifaa faa, Sheekul Islaam Ibnu Tiimiyaa fa'a jedhanii qoowlii garte. Mee haa deebinu. Yoo akkas taate maaliif 75% waan approve ta'e dhiifnee 25% waan approve waan jedhame gaafan? Mazhaba afran nin jaalanna, warra salafaati. Addeebinamee Imaamu Shaafii hin ta'u ja'a, Imaamu Ahmad hin ta'u ja'a maallayi, Imaamu Maalik hin ta'u ja'a maallaqiiman, Imaamu Abi Haniifaa inni gartee immoo ni tayaa warra ji'urraayi. Jara afran kana yoo nufi parsanteejii yookaan dhibbantaan keenye 75 hin ta'u jechuurra jiran jechuudha. Hayni isaanii wajji jira, shakkii takka illee hin qabu. Shakkii takka illee hin qabu. Imaamu Abi Haniifan mujtahida, isaanni dogoggore hin jennu. Namni mujtahidaa tokko gizee waan takka ijtihaada godhee, tattaaffii godhee yoo argate lama qabaa, yoo dhabe immoo diliin irra hin jirtu, akkasii miti. Ati immoo arra jara sadi 75% kana dhiiftee maaliif hawaasa miskiina si jala jiru kana 25% waan jee kana fuutee dura qabda? Maaliin qabaan hawaasa kiyya kana yoo nifin lafa jara aboo iida yoo fixrii ka ofirraa baaftan taate guyyaa salaata iidaa duratti odoo hin baane qopheeffaa, qopheessaa fidaa, yoo fiddan guyyaa 2 akkana dura hin fidinaa yoon jee namaa hime maaliin qaba? Akkan gartee khiyaanummaa jalallee dhaabamu. Fakkeenyaaf, uummanni kun miskiina, zakaa fixrii jedhanii fidan, kaartoona dura qabda. Rasuulli immoo alayhi salaatu wassalaam odoo namni gama dirree iidaa hin baane kennaa nuun jee. Mee amma fakkeenyaaf nuti biyyatti ergina. Biyya tana namni zakaa fixrii haqa fudhatuu godhatuu hin jiru. Maaliif? Yooti midhaan itti kennite midhaan hin fudhatu, maallaqa fidi siin jaa. Irratti hin wajjabne, miskiina. Tanaafuu waajiba gama gartee biyya biraa oofuu qabnaami. Yeroo biyya takka ta saa'aa 8 nu dura jirtu, ta gizee nuti asii iida salaannu isaan magriiba salaatuu deeman, nuti asitti zakaa fixrii jennee namarraa guurre, mee ummanni miskiinni sun silaa ittiin gammaduu qaba, guyyaa iidaa san akka nama waa qabuun wal fakkaatu jechuufi. Hay, shari'aan hiraata guyyaa iidan ooltan galgala namaa godhaa jette, guyyaa iidaa san waan ittiin oolan jechuu. Tokkoffaa, hogga asii arra yaa dirree iidaa kaartoona keessaa walitti qabanii kaartoona fixrii fixrii jedhanis duraan deeman. Fahaazii sunnaa bid'a. Bid'aadha wallaahi. Maaliif ummata kana gizee amma irraa guuran, ummanni fixriin ni taati jeete egaa arra gizee guyyaa iidaa dirree iidaa irratti namarraa guurre yeroo akkam hawaasa biraan geenyame warra saya haqa godhatu san? Ammaa asittuu kennuu fuuleettaan odoo miskiinninuu ajjiraate qabla khuruuji naasi ilaa musalla iid, odoo namni iidan salaanne dura asittuu gartee leetta'ee jira jechuu. Lammata, dogoggorri maallaqa kennuu yoo eessaa fiddammee? Eenyuun maallaqa kennaa jee? Eenyutu haajadhaaf mazhaba tokkoof qabadhaatii warra aqwaala gartee marjuwa qabadhaa kana namaa himaa isiniin jee? Miskiinni miskiinaf maslahaa irra qabaa jedhan. Obboleessoon, miskiinni akka zamana Nabi Muhammad hin jiru. Hadiisa Bukaarii laalladhaa. Kaana arrajulu yakhirru calaa qaamatihi wa huwa fi salaati min aljuuci. Namni dhaabbataan odoo salaata keessa dhaabbatuu saffii masjida Rasuulaa odoo Nabi Muhammad jiru saffiin karaa mirgaa tun innaa beelarra rab jedhanii kufan. Yoo gama miskiinummaatiin maallaqatti haajamuu taate, imaama isaanii kan gizee salaatu huccuun irraa innaa itti dhumuudhaa duuban itti urattee Hanga namni gartee boo imaama kana maa nurraan sattarre jedhan takkatti. Miskiinummaa akkasiitii jira. Takkaa maslahaa saniif ammoo zakaan fixrii gartee horiin haa kennamu hin jenne Nabi Muhammad. Takkaa Abu Bakr hin jenne, takkaa Umar hin jenne, takkaa Usmaan hin jenne, takkaa Aliin hin jenne jechuu. Nuti arra kaanee mazhabuma sanuu yoo taate mazhaba tokko laafaa laallee horii arra gartee hawaasa irraa walitti qabnu kana dirree iidatti fuula Rabbii duratti itti gaafatamna yoo akka horiin sun barbaadutti zakaa fixrii tana isaaniif hin kennin. Ummanni hawaasa daa'ii kiyya, hayyuu kiyya, caalima kiyya, imaama kiyya jee sitti hidhatee jira. Ati immoo hukmii san ifa hin baafneef. Tilka khiyaanatun fiddiin. Gaqqabii ilaali mee lafa jala yoo ati himteef an amma hawaasa kiyya himeetiif hin jira akkuma isiniin jee nama guyyaa iidaa zakaa fixrii ji'ee natti fide irraan fuudhu akkamiin godha yoo sadaqaa taate baksii masjidaa keessa kaa'adhu yoo ta'an inni haa wajjiin rakkatu jechuu obboleeyyan. Sunnaa kana gartee odoo itti hime hawaasni waan nurraan fudhanne hin qabnu nuutu gartee hawaasa kana himuu jira. Asumaan wal qabsiisee amma isin namni sunnaa Nabi Muhammad jala deemuu feetan arra soomanni guyyaa 25n oolaa jirra. Guyyaa afur yookaan shantu hafa. Biyya gartee garbii biyya akka Ameerikaa, Awustiraaliyaa, biyya akka Kanadaa tana namni nyaata namarraa fudhatu hin jiru. Silaa bakka tanatti kennuudha shari'aan ka jettu. Laakiin ulamaa'iin Islaamaa ni gaya jedhan khilaafa tokkoon malee biyya gartee haqa godhattuuf geessuun. Yoo akkas taatu taate ar'a dafiitii maallaqa fuudhii biyyatti ergii nama tokko bakka buufadhu akka guyyaa boru iidaa san miskiina bira midhaan kana saffaree suguda sugudaan sii geessu godhi obboleesso. Zakaan fixrii waajiba laaffisuu hin qabnu sha'iiratun uzmaa. Mallattoo amantiin Islaamummaa keessaa beekamtuun guddoo takka keessaa zakaatul fixriiti. Laakiin akka malee godhamaa jirti. Yoo ammoo itti dhiiftee dhiiftee guyyuma iidaa san kaatee maallaqaa zakaa fixrii jettee fidde mee namni iida salaatamu qarshii 10 tantee tana deemee hawaalaa geessee si erga kasanuu yoo achi ga'e guyyaa sadii malee hin geenye jechuu. Zakaanis sirraan bahu sadaqaa ta'eet argama. Waajibninis sirraan kufu dirqama horiin sunis sirraa bahuu qaba. Horis ni baafta, zakaa siin tahu, sadaqa sii taya, waajibninis sirraan kufu. Ammoo dirqama baasu qabda waajiba san ofirraa kuffisuuf jechuu. Tanaafuu obboleeyyan warri gartee maallaqa kennuun ni gaya je'e ulamaa irraa Abuu Haniifa fi warri gariin akka Sheekul Islaam Ibnu Teeymiyaa fa'allee ulamaa'ii teenya ni jaalannaa bakka tanatti immoo alhaqqu leeysa ma'ahum isaan akkana jechuun dogoggoran jennee isaan nuti arrabsuu hin qabnu isaan mujtahidoota dogoggora ijtihaada godhuu saniif sawaaba qaban nuti immoo parsantii 75 80 dhiifnee hawaasa keenya kana fuunee waan hin jirre keessaa galchurra Zakaa fixrii kana lafa jala walii himuun barbaachisaa. Namni maallaqa kennitu Uthaymiin gaafatanii ani akkattan maallaqa duuba kennaa ture akkamii jennaan sirraan baane je'een. Yoo ammoo aalimni ganda keetii tokko homaan qabu siin je'e yeroo saniif sirraa baatii gaafa kabiraa immoo hadiisa rasuulaa sii hime dirqama gartee san dhiiftee tana booda san jala deemuu hin qabduu kana keessa deemuu qabdaa jedhe. Kana jala deemuu qabdaa jedhe. Wanni kennamu takka yoo hagam takka maallaqa hagam baasuu qabna doolaara yoo akkas taate yeroodhaan asii biyyatti ergina jenne kuni akkanumatti hawaasarraa maallaqa yookaa doolaara 10 doolaara 15 20 fuudhuun dura biyya gartee itti erginu san laalla. Yoo fakkeenyaaf biyya jiruun itti qaaliit biyya akka gartee Falasxiin kana faa ka erginu taate warri achi dhaqe jireenyi heddu qaali ja'an. Gaafa kana nama achi erguuf dirqama suguda tokkoo ka achii bituun dirqama. Ni qaalaya xiqqoo. Yoo kaanee gama biyya teenyaa ka erginu taate hattaa doolaarri 5 illeen suguda tokko ni bita ruuza. Doolaarri 5 illeen. Ammoo homaan qabu aadaa godhamee qarshii 8 8 10 10 yeroo dheeraa namarraa guuramaa ka ture sadaqaadha abbichi yoo fedhee 20 illee kennu ofirraan baasa je'ee suni gartee fedhinnaadha ammoo ati gizee namaaf himtu maallaqa yoo ka biyyatti ergitu taate wama biyyatti suguda tokko ruuza bitu san kiiloo 2 fi cinaa oka kiiloo 3 wama bitu san qofa namatti himta yoo ammoo hangi kun lakkii haganaa mitii jettee arra namarra geesse waan rabbiin namarra hin kaayin namarra kaayudha taate obboleeyyan Tanaafuu zakaa fixrii hin irraanfatinaa, dogoggora kana jalaa bayyanadhaa, guyyaa iidaa dirree iidaa geessitanii kaartoona keessa hin kaayinaa, Yoo bakka biraa deeme malee sun zakaa fixriitii miti. Because Rasuulli alayhi salaatu wassalaam odoo dirree iidatti hin baane dura kennaa jee. Duuba hawaasni kuni hin beeku ni fidaa irratti dinna moo akkam goona? Lafa jala himuuf qabna. Yoo lafa jala nuti himneef, jum'a irratti yoo himneef, taraawii irratti yoo himneef, masjidni hedduun akkana nama godha. Masjidni warra sunnaa hin godhu kas. Hedduun beeka masjida kaa gizee geessan namarraa hin fuune. Faqad asaabu sunnata nabii sunnata nabii sallallahu alaihi wasallam. Isaan sun warra sunnaa nabi Muhammad qunname. Ammoo dirree guyyaa iidatti kaartoona sadaqaa, sadaqaan homaan qabdu. Sadaqaan tun Rasuulli alayhi salaatu wassalaam sadaqaa itti nama ajaje guyyaa iidaa. Laakiin sadaqaa fixriitii miti. Haasha lillaahi, sadaqaan fixrii dirree iidaa keessaa maal gooti? Sadaqaan fixrii qabla khuruuji naas ilaa musallal iidi. Sadaqaan tuun ni jirti, guyyaa san sadaqatuun kaartoona sadaquma jedhanii nama keessan deemuun homaa hin qabu. Tanaafuu obboleeyyan, hayni gartee warra haqaati wajji jiraa. Zakaa fixriidhaa yoo qiimaa maallaqa kennite sirraan bahuu. Maallaquma sanuu bar warri amma Abu Haniifaa jala deemee qiyaasa goona ji'u kuni, Abi Haniifan faan dirree iidatti takka haasha lillaahi namarraa guurre bar, ta'ullee warri isaan je'anilleen san dura guuramee midhaanin bitamee takkaa san dura nama saniif kennamuudha maallaqa taatus akka isaan je'anittillee. Laakin qowlun marjuuh, marjuuha jechuun jecha gartee jechi biraa isa caalee hadiisa fi qur'aana wal gale ka jechi sun fudhatama hin qabne jechuudha gartee warra jumhuuraa biratti. Insha Allahu ta'ala kana lubbuu tiyyaa fi isiniif illee gartee ifa baasuu fedhaa. Nama immoo kanaa achitti lakkii ni tayaa je'ee telefoona kiyya kennaa fi anaatu hujjaa gayaa isinirraa isaaf deebisaa. Aqwaala ganda keessaa guurree akka hawaasa keenya kana obboleeyyan hin dogoggorsinee falnattaqillaaha isaan keessatti. Wassalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatuhu. Soomana keenya Rabbi nurraa haa qeebalu. Zakaan fixrii akka malee barbaachisaadha. Itti yaadaa, lafa jalan isiniin je'a. Jazaakumullahu khayran wa adhaka Allahu sinnakum. Wassalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatuhu.